Carraa argattanii gara biyya Jaappaanitti imaluu kan argattan hundumti keessaniyyuu magaalaa Tookiyoo deemtanii naan siidaa kana utuu hin argin hin deebitanii. Siidaa isin asirratti argaa jirtan kunis Hachiikoo kan jedhamu maqaa saree tokkootiin kan mogga'e yeroo ta'u, namoonni hedduun Jaappaaniin dhaqanii kana utuu hin argin hin galanii. Akkasumas seenaan isaa fiilmii hedduu irratti kan gadhiifamee fi kitaaba hedduu irratti kan barraa'e yeroo ta'u, namoonni miiliyonotaan lakkaa'aman kan kitaaba isaa dubbisaniif namootni miiliyoona hedduutti lakkaa'aman immoo fiilmii Hachiikoo jedhu ilaalaniiru. Ashama akkam ooltan hordoftoota Mootii Tube, hundumti keessaniyyuu bakka jirtanitti nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, isaa galatu. Eeyyeen, egaa seenaa kana dhaga'uudhaaf subscribe gootanii akka itti fuftan isiniin jechaan gara seenaa kootiitti darba. Seenaa Hachiikoon isinitti hime kana namootni hedduun kan ilaalan, akkasumas immoo namoonni hedduun kan dubbisan yeroo ta'u, hedduun isaanii garuu seenaa kana baay'ee kan ajaa'ibsiifatanii fi hedduun isaanii immoo ilaalanii kan imimmaan qabachuuf hin dandeenye seenaa dhugaadha. Eeyyeen, egaa Hachiikoo kan jedhu kana isiniin himuun dura, sareen uumamuma isaaniitiin iyyuu amanamoo kan ta'anii fi hanga du'aatti kan namaaf amanaman akka ta'an namoonni hedduun kan beeknudha. Haa ta'uyyuu malee, kan akka Hachiikoo garuu seenaa keessan keessatti dhageessanii akka hin beeknee fi akka hin argine abdiin qaba. Yeroo amanamummaan namootaaf illee rakkisaa ta'ee jiru kanatti, sareen akkas amanamee waggaa 9 guutuu mootii isaa du'ee jiru hin dhufa jedhee eegu argachuun kan baay'ee nama rakkisuu fi kan nama boosisu ta'uun isaa hin kaadamu. Egaan egaa Hachiikoo kan jedhamu sareen kun biyya Jaappaan keessatti kan dhalate yeroo ta'u, bara hedduudhaaf Jaappaan keessa kan jiraatedha. Haa ta'uyyuu malee, Jaappaan keessa utuu jiraataa jiru seenaa guddaa tokkotu isa mudate. Namichi Hachiikoo guddisuudhaaf fudhatee jiru Yuunoo kan jedhamu yeroo ta'u, innis piroofeesara yuunivarsiitii qonnaa magaalaa Tookiyoo keessatti argamuuti. Namichi kunis egaa kan inni Hachiikoo wajjin seenaa qabu seenaa akka saree tokkoof nama gidduu utuu hin ta'in akka hiriyaatti kan wal ilaalanidha. Hachiikoon yeroo hundumaa gaafa piroofeesarri gara hojii deemu hanga buufata baaburaatti geggeessee kan deebi'u yeroo ta'u, namoonni hedduun kan arganii baay'ee dinqisiifataa kan turanidha. Yuunoonis egaa gara hojii gaafa deemu kan inni yaaduun Hachiikoo yeroo ta'u, galgala gaafa inni galus dhaqee Hachiikoon fuudheeti gala buufata baaburaati jechuudha. Haa ta'uyyuu malee, akkasumaan waggaa hedduu utuu wajjin jiraataa jiranii, Hachiikoon yeroo hundumaa ganama ganama Yuunoo gara buufata baaburaa geessuudhaaf gaafa piroofeesarri achi galu eeguu ta'e. Kana kan beekan hojjetooti baabura sanaa yeroo hundumaa achitti waan arganiif nyaata isaaniirraa misaanii kennuuf ture. Akkasumas namoota argan hundumatti seenaa Hachiikoo kan himanii fi kan baay'ee ajaa'ibsiifatanii fi kan jaallatan ture. Akkuma kanaan utuu jiru, Hachiikoon yeroo hundumaa ganama geggeessee galgala immoo dhaqee eegee fuudhee gala ture. Akkuma kanaan Hachiikoon utuu jiru, baay'ee kan nama gaddisiisu garuu seenaan tokko isa mudata. Seenaan kunis, kanaan dura yeroo hundumaa kan inni hojiitti geessee geggeessee deebi'uu fi galgala gaafa inni galummoo eegee kan dhaqee fuudhaa ture waa'ee piroofeesaraati. Yeroo hundumaa galgala gaafa sagalee baaburaa dhaga'u kan ija babaase ilaalu Hachiikoon, guyyaa tokko garuu akkuma bare jedhee gaafa eegu kana gochuu hin dandeenye. Hachiikoon yeroo baabura keessaa namni bu'u hundumaa gaafa ilaalu piroofeesarri keessaa bu'uufii hin dandeenye. Hachiikoonis halkan guutuu achi buluudhaan eege. Namichi Yuunoo jedhamu piroofeesarris kan inni hin galin hafeef walga'ii irra osoo jiru dhiiga mataa keessatti dhiigu isa mudate, walga'ii irra jiru battalumatti kufee du'eera. Garuu wanti nama gaddisiisu inni guddaan, Hachiikoo jaalalleen Yuunoo kan ta'e, kan akka hiriyaatti wal ilaalan, kan inni baay'ee jaallatu, du'a isaa kana namni itti himu hin turre. Haa ta'uyyuu malee, Hachiikoon du'a kana waan hin bariniif yeroo hundumaatti iyyuu dhaqee buufata baaburaa taa'ee eegaa ture. Akkasumaan utuu jiranii, yeroo hundumaa gaafa baaburri dhufu Hachiikoon achi bulee achi oole eegaa waan jiruuf, akka baaburri dhufeen asii ol utaalee ka'ee keessa ilaala. Garuu ammas Hachiikoon Yuunoo argachuu hin dandeenye. Hachiikoon akkuma kanaan kan itti fufe guyyoota muraasaaf miti, ji'oota hedduudhaafis miti, waggootaafidha malee. Hachiikoon akka kanaaf waggootaan amanamee fi mootiin koo ni dhufa jedhee waggoota hedduu eegee dhabus illee, yeroo hundumaa sagalee baaburaa gaafa dhaga'utti Akka waan Hachiikoon dhufeetti abdiidhaan argata eega ture. Garuu an kana booda hin argu jedhe kan Hachiikoon abdii kutatee yoo jiraate gaafa lubbuun isaa foonsaa irra adda baatedha. Hachiikoonis gaafa boqotutti akka hin arganne bare malee hanga boqotu waggaa 9 ji'a 9 guutuu mootiin koo Yuunoon naaf dhufa jedhee bifa gammachuudhaan akka waan isa argatutti akka inni eegaa ture hojjettoonni baaburaa naannoo sana turan dhugaa akkan ba'anii fi kan baay'ee jaallatanii gadda guddaadhaanis yeroo du'a isaatii kana kan baay'ee na'an turanii. Sababni isaa Hachiikoon yeroo hundumaa kan inni achi ture mootiin koo naa dhufa jedhe eegee waggaa 9 guutuu ta'uun isaa laphee isaanii nyaateera. Hachiikoonis guyyaan isaa gaafa inni boqotu naannoo buufata baaburaa sanatti fuudhuudhaan reeffa isaa kanas wajjin footoo ka'uudhaan kanneen Jaappaanota hedduu biratti jaallatamummaa qabu saree kana gaafa awwaaluuf jedhan footoo kan wajjin ka'aa turanii fi baay'ee kan bo'anii fi akka namaatti kan garaan isaanii na'e ture. Haa ta'u iyyuu malee yeroo sanatti bulchaa magaalaa Tookiyoo kan turan seenaa saree kanaa dhaga'uudhaan sareen kun gara awwaalcha akka deemu hin qabne murteessanii Jaappaanonni hedduunis gocha kanatti baay'ee gammadanii dhaqanii buufata baaburaatti wajjiniin footoo kakka'aa turanii. Hojjettoonni baaburaa sunis akka nama goddeenya yookaan akka hiriyaa isaanii tokko dhabanitti ilaaluudhaan baay'ee gaddanii. Reeffi isaas magaalaa Tookiyoo keessa kan argamu muuziyeemii guddaa keessatti akka dhaabbatu akkasumas qorichi itti godhamee waggoota hedduudhaaf akka achi keessa turutti ajaja darbeetiin reeffi isaa ituu gara awwaalchaatti hin deemin gara muuziyeemii akka taa'u godhamee jira. Egaan hordoftoota koo Yuunoo kan jedhamu piroofeesarri kunis illee maqaan isaa ammayyuu waggoota hamma kanatti sababa saree isaa Hachiikoo jedhamuun addunyaa kanarratti namoonni miliyoonni isa ilaalaniiru. Hachiikoonis muuziyeemii magaalaa Tookiyoo keessatti argamu kanatti bifa kanaan akka wanta jiruutti dhaabbatee reeffa isaatti gogaan dibame. Reeffa isaa irratti qorichi dibamee kan achi dhaabbatu yeroo ta'u siidaanis magaalicha keessaa bakka gurguddaa jedhamu yookaan bakka sadiitti kan dhaabbateef yeroo ta'u garuu maal godha ree? Waraanni addunyaa lammaffaa yeroo addunyaa barbadeessee turetti carraa jalaa afuu hin arganne ture siidaan Hachiikoodhaaf dhaabbates. Egaa kana kan beekan magaalaa Jaappaan kan taate Tookiyoo keessa jiraattonni turanis yeroo waraanni addunyaa lammaffaa darbee biyyi nagaatti deebi'utti siidaa gurguddaa kanaan dura dhaabameef ture ammas bakka sadiitti dhaabuufiidhaan Hachiikoon waggaa waggaadhaan akka yaadatamu dhalootaa dhalootatti akka darbu jechuudhaan bakka inni itti ture sanallee Hachiikoo rooda jechuudhaan moggaasuudhaan akkasumas immoo karaa galmaa karaa ol seenaniif ba'an karoota hedduu irratti maqaa Hachiikootiin kan mogga'an karaan kan jiran yeroo ta'u yeroo hundumaa iyyuu Hachiikoon bakka inni jirutti kan yaadatamu ta'uu isaa himamee jira. Hachiikoon isa qofaas miti. Reef siidaa inni kan inni dhaabsise ofii isaa qofaaf utuu hin ta'in jaalala isaa kanaan kan mootii isaa kan ta'e Piroofeesar Yuunoof illee siidaan wajjin dhaabbatee fi Piroofeesar Yuunoonis waggoota hedduudhaaf maqaa saree isaatiif jecha yaadatamaa akka hafu miliyoonota bukkeetti akka beekamu godhee ni jira. Egaan hordoftoota koo Maarch 8tti kan boqote sareen kun Hachiikoon yeroo hundumaa iyyuu Jaappaanota biratti ni yaadatama. Jaappaanonni hedduunis Hachiikoo yookaan siidaa isaa kana akka magaalaa isaaniitti kan magaalaa isaanii keessatti akka iddoo guddaa kennaniif kan himamu yeroo ta'u achuma Jaappaan irra darbee illee Awustiraaliyaa keessatti fiilmiin maqaa isaadhaan hojjetamee ni jiraata. Jaappaan keessatti immoo maqaa isaatiin fiilmiin hedduun kan hojjetamanii fi kitaabolee hedduun kan barreeffaman ta'uun isaa ragaaleen toora intarneetii irraa arganne ni mirkaneessa. Egaa namoonni hedduun hanga kana ta'anii kan viidiyoo isaa yookaan fiilmii isaa ilaalanii akkasumas kitaaba isaa kan dubbisan kun Hachiikoo kan jedhu kitaaba isaa barraa'ee kan jiru maqaa Hachiikoo bichaadhaan akkasumas fiilmiin maqaa isaadhaan hojjetame gatii jiruuf seenaa isaa guutummaatti ilaaluudhaaf fiilmii Hachiikoo jedhu yoo ilaaltan intarneetii irraa kan argattanidha. Fiilmii kana ilaalanis namoonni hedduun gaddaan kan bo'anii fi namoonni hedduun immoo jaalala dhugaa maal akka ta'e kan irraa hubatanidha. Egaan hordoftoota koo anis kan addunyaan irraa ilaalaa jiru jedhe kan hin arge kan intarneetii irraa wantan arge isiniif qabadhee dhufeetan jira. Isinis seenaa kana fakkaatus ta'e seenaa adda addaa dhaga'uu barbaaddan yoo jiraate koomentii irraa kanaa keessanii fi waan hundumaa qabadhee akka isiniif dhufu waadaa isiniif gala. Sabiskiraayib akkanaa gootan kabajaan isin gaafadha.